irra deebiidhaan bakka irreecha bara 2013 isin ga'ee nuun ga'ee jechuun barbaada. Uummanni keenya duudhaawwan aadaawwan eenyummaa isaatiif bu'uura ta'an Oromummaa isaatiif Itoophiyaawummaa isaatiif bu'uura ta'an keessaa tokko ayyaana irreechaati. Irreechi qaama sirna gadaa ta'us qaama sirna gadaa kana keessaa iddoon eenyummaa keenya aadaa keenya yaada keenya itti ibsan keessattuummoo waaqa faana uumama faana nama wajjin jiraatu faana of faana yeroon itti dhiifama itti gaafatamu yeroo namni itti araaramu namni immoo yeroo isa dhufuuf abdiidhaan itti murteeffatee ba'udha. Kanaaf ayyaanni kun ayyaana nagaa ayyaana dhiifamaa ayyaana abdiiti. Kanaafidha bu'uura eenyummaa Oromummaa keenyatii bu'uura eenyummaa Itoophiyaawummaa keenyatii kan jennuuf. Irreechi waggoottan darban keessa hanga tokko haa kabajamu malee ukkaamamee ayyaana turedha. Asumatti toora Finfinnee biiroo kiyyarraa meetira 10 irratti uummanni Oromoo hooggantoonni Oromoo as turanis uummanni Oromoo magaalaa Finfinnee fi naannoo Finfinnee jirus kabajachuu hin danda'u ture. Sun hundi jijjiiramee bara darbee uummanni keenya miiliyoona lakkaa'amu miiliyoona 4-5 ta'u bahee gammachuudhaan nagaadhaan bishaan tokkotuun hin jigin kabajatee galuunsaa yaadatama. Erga jijjiiramaa asitti bara darbe irraa kaasee bara 2012 irraa kaasee irreechi iddoo hundatti daangaa tokko malee kabajamaa jira jechaadha. Kun bu'aa injifannoo keessaniiti bu'aa qabsoo keessaniiti kanaan itti boonu kanammoo kunuunfachuutu isinirraa eegama. Bara kana qormaata guddaa addunyaa kana mudate dhibee koovidii faana ol qabate ayyaanonni addunyaa kanarra jiran ayyaanni makkaa itti gaggeeffamu dabalatee ayyaanonni gurguddoon miiliyoonota hedduudhaan uummanni irratti hirmaatan akka hin hirmaanne addunyaan gootee jirti. Sababni isaa dhibeen kun ariitiidhaan babal'achaa kan jiru kan nama ajjeesu dinagdee biyya diigaa kan jirudha. Nuyi miti warra gurguddoota kan jilbeeffachiisedha. Kana bu'uureffachuudhaan abbootiin gadaa keenya gumiin abbootii gadaa taa'ee xiinxalee ayyaanni irreechaas namoota muraasaan akka kabajamu murteessee mootummaas uummatas akka beeksise kan yaadannudha. Ayyaana irreechaa qofa duun taane ayyaanonni kanaan dura turan ayyaanonni hedduun biyya kana keessatti masqala dabalatee waggaa haaraa ashandee shaadee sanaan duras ayyaanni idaa namoota muraasaan akka kabajamu ayyaanni fiichee cambalaalaa. Bara kana ayyaanonni hundumtuu masqala qofa irreecha qofa duun taane hundumtuu karaa dhibee koovidiitti suun akka kabajamu murtaa'ee kan itti deemamaa ture. Bu'uuruma kanaan abbootiin gadaa keenyas hunda caala nagaa uummata isaaniitiif fayyummaa uummata isaaniitiif kan baranaa qofa duun taane kan bara gareetiifis namni dhaqqabu waan qabuuf namni bakka jirutti akka irreeffatu Finfinnee hora Finfinnee fi hora Arsadeetti immoo namni muraasan bakka bu'oonni uummataa godina hundarraa adda bahanii akka hirmaatan murteessanii bu'uuruma saniin ayyaanonni gaggeeffameera. Ayyaanni kun yeroo kana abbootiin gadaa murteessan qaamni hedduun itti duulee jira. Keessaayis alaayis. Warri kanaan dura irreecha okkaamsaa turan meetira 10 waajjira pireezidaantii naannoo Oromiyaa irraa iddoo irreeffannaa jiru Oromoon akka ittiin irreeffanne warri dhorkaa turan har'a immoo abukaatoo irreessaa ta'anii dhufaniiru. Kun waan qaanessaadha. Haa ta'uti meeshaa hedduu hidhannoo hedduu warri aangoo dhaban namoota adda addaa qindeessanii humnoota humnaan mootummaa garagalchuu barbaadan hunda qindeessanii meeshaa hedduu nama hedduu qindeessanii irreecha keenya iddoo dhiigaa iddoo salphinaa gochuudhaaf tattaaffii hedduu godhanii jiru. Tattaaffii isaanii kana rabbi nu gargaaree qaamoleen nageenyaa sadarkaa sadarkaadhaan jiru hundaa ol immoo uummanni keenya bal'aan qindaa'ee eeruu kennee waan hojjeteef
hawwiin isaanii kun guutumaan guututti fashalaa'ee jira. Irreecha hora Finfinnees, Irreechi hora Arsadees rakkoo tokko malee karaa ajaa'ibsiisaa ta'een, karaa bareedaa ta'een, karaa immoo dhibee koovidii ofirraa ittisuu nu dandeessisuun kabajamee jira. Nagaadhaan xumuramee jira. Baga gammaddan, baga wajjin hin gammanne isiniin jechuun barbaada. Kana keessatti keessattuu abbootiin gadaa keenya gumin abbootii gadaa murteessee abbootiin malkaa fudhatanii adeemsa hawaasa nagaa hawaasa keenyaa eeguu danda'uun akka hundumtuu raawwatamu waa kan gootaniif guddaa galatoomaa ulfaadha jechuun barbaada. Ummanni keenyas immoo murtee abbootii gadaa dhagee murtee abbootii gadaa sana kabajee akkaataa saniin akka deemu waan gootaniif isinis galatoomaa ulfaadha. Aadaan wal dhaggeeffachuu, aadaan wal kabajuu, aadaan wal utubuu akka itti fufee jiru ummanni keenya duudhaan isaa ganamaa sun deebi'ee akka gabbachaa jiru agarsiistuu guddaadha kun. Kanaaf nagaadhaan akka xumuramu taasisanii jirtu kanaafis galatooma. Qaamoleen keessattuu dargaggoon qeerroof qarreen sadarkaa adda addaatti jirtan foolleen nagaan akka kabajamu walitti bu'iinsi tokkollee akka hin taane hora Arsadeef hora Finfinnee qofa miti Oromiyaa keessatti. Malkaa 110 oltu jira. Malkaa 110 Oromiyaa keessa jiru kana keessatti iddoo hundattuu haala abbootiin gadaa murteessanii amma onaa kabajamaa kan jiru. Malkaawwan walakkaadhaa ol kabajameera. Malkaawwan muraasni immoo 7 dhufu kana keessa kabajamu. Iddoowwan kana hundattiyyuu nagaadhaan akka kabajamu dargaggoonni keenya qeerroon waan keessatti hirmaattaniif qooda waan fudhattaniif. Waan murteen abbootiin keenya dabarsan fudhatanii kabajanii waan raawwachiistaniif isinillee galatooma. Hundaa ol immoo qaamolee nageenyaa raayyaa ittisa biyyaa Rippaabilikaan gaardii dhimma tikaa biyyoolessa Itoophiyaa dhiinsaa poolisii federaalaa poolisii Finfinnee poolisii Oromiyaa milishaan. Qindooftanii iddoo jirtan hundatti nagaa uummata keenyaa, nagaa Oromiyaa, nagaa Itoophiyaa karaa ajaa'ibsiisaa ta'een kaayyoo fi karoorawwan diinaa saaxiltanii akka kabajamu waan gootaniif isinillee galatooma ulfaadha. Qaamolee nageenyaa kun bakka jiran hundatti guyyoota 7 darbe kana guutuu masqalaan duraa jalqabee karoora bal'aa ture waan ta'eef eegumsa guddaa irratti hirmaachaa turtan. Sa'aatii 24 dadhabee otoo hin jedhiin. Otuu sakatta'insa hin laaffisiin otuu eegumsa hin laaffisiin boqonnaa keessan caala boqonnaa uummataa nagummaa keessan caala nagaa fi fayyaa uummataa waan hunda caala uummata dursitanii uummatummaa keessan gochaa qabatamaadhaan agarsiistanii nagaadhaan akka xumuramu waan gootaniif humnoota immoo faallaa kanaa deemanii iddoo Irreechaa kana iddoo jeequmsaa iddoo. Namni itti miidhamu akka hin taane saaxiluudhaan meeshaalee galan to'achuudhaan uummata qindeessitanii hojii ajaa'ibsiisaa waan hojjetaniif guddaa galatoomaa ulfaadha. Uummanni Oromoo waan isin qabuuf uummanni Itoophiyaa waan isin qabuuf baay'eetti boona. Anis akka nama tokkootti nan boona. Uummanni goota hin qabne uummanni biyyi goota hin qabne biyyaa miti uummataa miti. Gootota akka keessanii of caala uummata dabarsanii warra nagaa uummataatiif dhaabbatan waan biyyi kun qabduuf waa hundumtuu nagaadhaan tasgabbiidhaan injifannoodhaan akka xumuramu ta'e. Kanaaf galata guddaa qabdu uummanni kunis isin waan qabuuf isin waan uummatee jiruuf sirni kunis isin waan qabuuf ulfina guddaadha. Kana qofa oduu hin taane uummanni magaalaa Finfinnee barreen gaddaa simatee otoo ololli baay'ee gaggeeffamu akka nagaadhaan kabajamu godhe. Baranas otoo ololli baay'ee hin gaggeeffamu maqa balleessi meeqa otoo ta'u kabajaan nagaadhaan akka kabajamu deeggarsa godhe. Naannoleen hollaa sakatta'insa faana wal qabatee to'annoowwan adda addaa faana wal qabatee. Wantoota jirutti otoo hin uffatin hubatanii nageenya waliiniitiif jettanii isinis waan deeggartaniif guddaa galatoomaan jedha. Keessattuu immoo uummata magaalaa Finfinnee bulchiinsa magaalaa Finfinnee guddaa galatoomaa
ulfaadha isinin jechuun barbaada. Biyyi keenya Itoophiyaan eenyummaawwan gurguddoo kan akka Irreechaa kana gabbisuudhaan tokkummaan gabbata. Tokkummaan eenyummaa kan biraa dhoksee gabbatu hin jiru. Tokkummaan kan gabbatu eenyummaan tokkoon tokko sabaa saba lammootaa yoo gabbate qofadha. Kanaaf fiicheen gabbachuutu irra jiraata, bal'achuutu irra jiraata, ashandee shaadee babal'achuutu irra jiraata, ayyaanonni qabnu babal'achuutu irra jiraata. Irreechi immoo ayyaana guddaa kara fuulduraatti cimsineetti hojjenne akkuma addunyaattuu ayyaana galateeffannaa guddaa akka ta'u maa shakkii tokko hin qabu. Kanaafidha Irreechi bu'uura eenyummaa Oromummaa keenyaati, Irreechi bu'uura eenyummaa Itoophiyaa keenyaati kan jennuuf. Kanaaf ilaalchonni fanxaaleeyyii maqaballeessii adda addaa gaggeessan, duula adda addaa gaggeessan ilaalcha dubattafoodha, ilaalcha mo'atamoodha, ilaalcha baay'ee rakkoo sammuurraa ka'anii ilaalchota dhufanidha. Ilaalchota kana irratti qabsaa'u sirreessu nu barbaachisa. Namni Itoophiyaa isaa jaalatu kabaju eenyummaa nama hundaa kabajutu irra jiraata. Eenyummaan sabaaf sablammoota hundumtuun kabajamu taanaan eenyummaan Itoophiyaa hin jiru. Kanaafuu ayyaana guddaa kana sabaaf sablammii hundumtuu kan itti boonu, sabaaf sablammii hundumtuu kan itti of mul'isu, addunyaadhaaf kan itti of agarsiisu ta'utu irra jiraata. Akkasis ta'aa jira. Bara darbee hora Finfinnee irratti sabaaf sablammiin 30 dhufanii hirmaatanii jiru. Bara kanas karaa 40 kan siqu dhufanii jiru. Iddoo tokko tokkotti nama tokkoon nama lamaan bakka bu'anii jechaadha. Maaliif ayyaanichi rakkoo sila jedhu waan qabuuf pireezidaantonni naannolee irratti hirmaatanii jiru. Kun kan ta'aa jiruuf ayyaanichi keenya jedhanii sabaaf sablammoonni waan fudhataniif. Isaafis sabaaf sablammoota naannoo biyya keenyaa guddaa galatoomaa ulfaadha jechuun hin barbaada. Caasaan mootummaa sadarkaa sadarkaadhaan jirtan uummata tajaajiluun dirqama keessan ta'us hojii dadhabsiisaa fi ulfaataa kana raawwachaa waan jirtaniif guyyoota hafan keessattis malkaawwan hafan naamusa cimaadhaan kallattii abbootiin gadaa kennan waan hundumtuu akka raawwatamu asumaan akeekachiisaa jabaattanii akka ergama kana baatan asumaan waamicha dhiyeessuun barbaada. Hojii guddaa hojjettaniif immoo guddaa galatoomaa isinis ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Koovidiin amma qoricha argatee karaa qabsiisnutti koovidii faana jiraachuun dirqama. Kanaafidha dinagdee keenya kan hin dhaabneef. Bara kana hojii bal'aan ganna kan hojjetamee jira. Qonna irratti keessattuu naannoon keenya hojii gurguddaa hojjetee jira. Uummanni qonnaan bulaa horsiisee bulaan keenya hojii ajaa'ibsiisaa hojjetanii jirtu. Koovidii dandamattanii. Ammas immoo dogoggora tokko malee midhaan akka sassaabamu keessattuu hawaannisni midhaan miidhuudhaaf iddoo adda addaatti mallattoowwan adda addaa naannolee adda addaa keessattis mul'achaa waan jiruuf daangaratti mul'achaa waan jiruuf uummanni hundumtuu caasaa hundumtuu qindoofnee koovidii fi hawaannis ofirraa ittisnee oomisha keenya karaa ga'umsaa fi qulqullina qabuun sassaabuun dura jiraata. Kan biraa bara darbe barnoota dhaabne irraa amma barnootatti galuudhaaf deemaa jirra. Barnoota koovidii faana gaggeessu salphaa miti. Barsiisonni aarsaa guddaa isin gaafataa halkanii guyyaa xiyyeeffattanii ijoollee egeree abdii keenya ta'an ifa boruu ijoollee ta'an ijoollee keenya akka isaan baratan beekumsaan akka of utuban of eeggannoo cimaadhaan gargaaruu deeggaruu jabeessus irra jiraata. Barattoonnis kallattii kaa'amu giddugaleessa godhatanii jabaattanii of eeggannoo cimaadhaan barnoota irratti koovidii ofirraa ittisaa barnoota keessan hordofuu qabdu. Koovidii faana jiraachuudhaaf waan dirqamaa jirruuf. Koovidii ittisaa jireenyi itti fufuu waan qabuuf. Kanaafuu kanallee irratti xiyyeeffatamee mootummaan naannoo Oromiyaa uummatni naannoo keenyaa daangaa hanga daangaatti socho'ee kutaa dabalataa 33 ol tajaajila lammummaatiin ijaartanii jirtu ammas isa giddugaleessa godhatanii kutaawwan dabalataas teessoo wantoota barbaachisan mijeessaa barsiisonni immoo jabaattanii sa'aatii dabalataas hin gaafatu hunda aarsaa uummata keessaniif akka kanaan dura kaffalaa dhuftan ammas jabaattanii kaffalaa dhaloota akka itti fufsiistan asumaan waamicha koo isiniif dhiyeessuun barbaada.
jireenyoonni kaanis koovidii faana itti fufu industiriin daldal hundumtu akkuma irreecha koovidii faana of eeggannoodhaan kabajne sochii hawaasa dinagdee hundayyuu koovidii faana amma koovidiidhaaf furmaanni argamutti jireenya akka hin miidhamne dinagdeen akka hin miidhamne hawaasni akka hin diigamne of eeggannoo cimaadhaan gaggeessu qabna kanaaf iddoo hundatti kanarra giddugaleessa godhattanii akka jabinaan raawwachistan asumaan dhaamsa koo dabarsuun barbaada koovidiinis hawaannisnis humnoonni immoo badii adda addaa kallattii adda addaatiin karoorsanii hojjetan warra aangoo dhaban waan baay'ee yaadan waan baay'ee yaalan hin taaneef fonqolcha mootummaa irraa kaasee waan hedduu yaalanii hundarratti kufan amma immoo guyyaadhaan guyyaa lakkaa'aa jiru 25-30 akkasii jedhanii lakkaa'aa jiru guyyaadhaan mootummaan deeggamu jiru mootummaan kan itti fufeef koovidiin faana rakkoo walqabatuun bakka bu'oonni uummataa karaa dimokiraatawaa ta'een mari'atanii murteessanii amma filannoon itti aanu godhamutti mootummaan akka itti fufu kallattii kaaniiti manni malee bakka bu'oota uummataa torban guyyaa 10 dura hin yaadattu bara kana filannoon akka gaggeeffamu murteessee jira ji'oota dhufan keessatti bara kana bara 2013 filannoon hin gaggeeffamu filannoo gaggeeffamu kana. Jabaannee raawwachuudha uummanni hiree isaa akka murteeffatu taasisuudha jarreen kun garuu filannoo isin barbaada maaliif filannoodhaan akka hiree hin arganne beeku karaa qaxxaamuraatiin waa hunda xumuruu barbaadu kanaaf gaafa 25-30 maal jedhanii uummata burjaajessanii mootummaa diiguudhaaf hawwu kun hawwiidha hawwii isaanii kana qe'ee isaanii keessatti hawwuu danda'u. Oromiyaa irratti dhufanii hawwuu hin danda'anii uummattoota Itoophiyaa hundarratti hawwuu hin danda'an isa kana raawwachiisuudhaaf mootummaan dirqama qaba kanaaf jabaannee olaantummaa seeraa mirkaneessaa itti fufnaa jechaadha soddoma kana qofa duun taane soddomoota hedduu dhufan itti fufamaa jechaadha biyyi kun waggaa soddomas mboodas itti fufti waggaa 300 mboodas itti fufti kanaaf. Abjuu biyya diiguu qaban kana hiree fi faayidaa kanaan dura dhaban deebisanii argachuudhaaf tattaaffii gochaa jiran kana harka wal qabannee akkuma olaantummaa seeraa mirkaneessaa dhufne ammas jabaannee mirkaneessaa deemne. Kanaafuu koovidis hawaannisas warra aangoo immoo karaa qaxxaamuraatiin qabatanii uummata diiganii biyya diiganii fedhii dhuunfaa isaanii fedhii garee isaanii fedhii dura dhaban. Deebisanii argachuudhaaf warra tattaafatan kana fuuldura dhaabbannee kallattii maraan qabsaa'u Oromiyaa jabeessinee ijaaru biyya keenya Itoophiyaa immoo akka kallattii hundaan utubamtee deemtu gochuu irratti jabaannee hojjechuun nurra jiraata mootummaan naannoo Oromiyaas kana gochuudhaaf dirqama qaba hojii Oromiyaa ijaaru hojii eenyumayyuu miti hojii mootummaa naannoo Oromiyaati hojii heera mootummaatiin Oromiyaatti kennamedha biyya kana utubuun Oromoon waan fakkaatu. Waan agarsiisu waan ta'eef qaamoleen tokko tokko Itoophiyaa akka kennaatti waan isaan namaaf kennan itti fakkaata isaan Itoophiyaatti caalmatti waan aanan itti fakkaata namni nu caala Itoophiyaatti aanu namni nu caala sabaaf sablammiitti aanu namni nu caala birmadummaa biyya kanaatiif ol ka'uu biyya kanaatiif. Aarsaa kaffalees kaffalaa jirus kara fuulduraattis kaffalu hin jiru kanaaf namni namaaf kennu hin jiru finxaaleeyyiin garee ilaalcha dhuunfaa isaanii garee isaanii humnaan uummata irratti fe'anii kanaan dura jiraachuu baran ammas immoo hawwuu hin danda'u garuu Itoophiyaa keessatti hammaan booda hin danda'amu Itoophiyaa keessatti hammaan booda kan danda'amu walqixxummaa bilisummaa obbolummaa haqa dimokiraasii kana qofa danda'amu karaan kanaa ala jiru hundumtu karaa badiiti. Karaa diigumsaati kanaafuu tokko kan sabaaf sablammiitti aanu tokko kan Itoophiyaatti naan godhanii ilaalchi duubatti afaan akkasii sirrii miti sirrachuutu irra jiraata kanaaf mootummaa naannoo Oromiyaa dirqama Oromiyaa ijaaru kallattii hundaanu misoomsu jijjiiru Oromiyaa noo hin jijjiiramne biyya kana jijjiiruu hin danda'amu dinagdeen biyya kanaa GDP-nsaa guddaan naannoo keenya irraa madda. Kanaaf Oromiyaa irratti jabaannee kallattii maraan dinagdee irratti kallattii hundaanuu jabeessinee hojjechuun
dirqama keenya kana gochuudhaan immoo sabaaf sablammi hundumtuu uummatoonni hundumtuu immoo nagaadhaan gammachuudhaan akka ce'anii fi akka jijjiraman bilisummaadhaan akka jiraatan obbolummaadhaan immoo wal deeggaranii wal cinaa dhaabbatanii akka isaan jabinaan hojjetan gochuudhaaf dirqama qabna. Dirqama kanas mootummaan naannoo Oromiyaa hoggansiisaa caasaan sadarkaa sadarkaadhaan jiru mootummaa federaalaa faana ta'ee qindoominaan cimina addaatiin hojjechaa kan jiru bara 2013 keessattis hojiiwwan karoorota gurguddoodha kan qabnu Oromiyaas kan jijjiiran Itoophiyaas irrattis jijjiirama bu'uuraa dhimmoota fiduu danda'an karoorfannee dhimmoota irratti hojjechaa jirru jabaannee hojjechuun irra jiraata. Adeemsa Irreechaa kana keessatti qaamni tokko qaamni dagatamuu hin qabne yoo jiraate miidiyaadha. Miidiyaa dhumarratti beekaan hambise sababni isaa kan warra kaan erga dhageessanii booda ogeessonni istuudiyoo jirtan ogeessonni dirreerra jirtan hoggansi miidiyaa gaazexeessonni kaameraamaanonni ogeessonni kallattii adda addaatiin miidiyaa keessatti hirmaattan guddaa galatoomaa ulfaadha. Otuu isin hin jiraanne Irreecha beeksisuu hin dandeenye. Otuu isin hin jiraanne murteewwan abbaa gadaa murtee uummataa yaada uummataa uummata biraan deebisnee ga'uu hin dandeenyu. Otuu isin hin jiraanne aadaa bareedaa miidhagaa kana addunyaa hundaaf tamsaasuu hin dandeenyu. Otuu isin hin jiraanne gadaa UNESCOtti hin galmaa. Ammas hojii isin hojjettaniinidha tokko ga'ee guddaa kan qabu Irreecha akka UNESCOtti galmaa kan taasisuu dandeessan. Kanaaf isin irree galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Dhumarratti kabaja muummicha ministeeraa keenya hoggansa kennuudhaan Irreechi bara darbe waggaa 150 booda Finfinnee keessatti akka kabajamu murteessuudhaan bara kanas immoo murteen abbootii gadaa akka hojiitti hiikamu gochuudhaan hojiiwwan hojjetamaa jiran kana hunda immoo olaantummaadhaan hoogganuudhaan kallattiin injifannoo kun karaa akka qabatu gochaa waan jirtaniif isinillee galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaadaa. Bara kana nagaadhaa. Nagaadhaan jalqabnee jirra. Nagaatti itti fufa. Badhaadhinatti itti fufa. Biyyi keenya hin jijjiiramti. Nagaan waggoottan lamaan darbe rakkoowwan adda addaa uumamaa turan karaa qabachaa dhufanii jiru. Ammas jabeessinee uummanni keenya hirmaatee qaamni nageenyaa hundumtuu miidiyaan hundumtuu waliin taanee wal tumsinee yoo deemne caalmatti nagaa hin buusna. Caalmatti boqonnaa hin finna. Kana keessatti immoo olaantummaa seeraa mirkaneessaa. Olaantummaa seeraatiin waan jiru hundayyuu lafa qabsiisaa jabaannee adeemnu kan jedhu asumaan dhaamsa koo dabarsuun barbaada. Qaamoleen adda addaa gufuu wanti ta'u har'as borus kallattii adda addaatiin uumamaa deemuun isaan oolu. Gufuuwwan uumaman sana bilchinaan jabinaan karaa uummata giddugaleessa godhateen karaa biyya giddugaleessa godhateen karaa biyya itti fufsiisuu danda'uun jabaannee kallattii tokkoon injifannoo caalmateef jabaannee yaa hojjennuun jedhaa. Hundumti keessaniyyuu kaabaa kibbaa baadiyyaa warri biyya alaa jirtanis hundumti keessanii warri Irreecha irratti kallattii adda addaatiin qooda fudhatan hundumti keessaniyyuu galatoomaa irra deebi'ee ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Bara 2013 kan gammachuu, kan injifannoo, kan nagaa, kan jaalalaa, kan badhaadhinaa, kan waan hojjenne caalmatti eebban itti argannu nuufaa ta'uun jedhaa. Adeemsa kana hunda keessatti immoo hunda caala rabbi nu gargaareera. Waaqni baay'ee nu gargaare. Waaqni nu faana ture. Kallattii maraan dogoggora keenyarraa nu sirreessaa. Iddootti laafnetti nu jabeessaa. Rabbi nu gargaaraa ture. Waaqni uummanni keenya guyyaa guyyaadhaan kadhatu. Nagaan, misoomni, boqonnaan biyya kana keessatti akka dhufu kallattii maraan rabbitu nu gargaaraa jira. Rabbillee galateeffachuun barbaada. Galatoomaa ulfaadhaa.